Waan ati harka keessaa qabduuf. Atiitu tana hunda harka keessaa qaba. Sila ati harka keessaa qabaachuu baattee intalli Mana keetii sitti hin dhufu, sirratti aatti hin dhufu. Sirratti illee hin dawwilin, harratti illee hin dawwilin. Arraa booda yoon sin dhufe firraa na dhoorki. Koroorsii wanni jee yaaddu haajuu malee tan hunda atiitu na godhe malee namni biraa tokko kan na Bultii godhe hin ati jiru. ijaaruuf deemtu. Natti laaliin jaalala teeti waan amiite Har'aa bor dhuftaa osoon eegu natti dhiite. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, daawwattoota fi hordoftoota maatii chaanala keenyaa. Salaamtaan teenya tan onnee irraa burqite isin bira haa geessu isin jennaa. Arraan tana maal qabattanii dhuftanii jettanii, arraan tana kunnoo Aymaniitu as dhiyaata, bakka tanatti Aymaniitu argama. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtootaa fi daawwattoota maatii chaanala keenyaa bakkuma jirtan maratti salaamtaan teenya tan onnee irraa maddite isin haadha qabdu isiniin jenna. Maali maal qabattee dhufte arraan tana? Har'a wanni inni qabadhee dhufe fuuluma daawwattootaa durattiin Faraan illee dhiifama gaafadhaa jeetiin dhufe. Dhiyoo tana anis Faraan bira dhufutti hin jiru, bakka dalagaatiin jira. Akkuma eeguma Tasliim viidiyoo takka irratti anis Tasliim ni fuudhaa maal maal jeetiin haasa'ee ture. Akkuma waaniin isiin fuudha jee Faraan saahiba kiyya kanarraa hafeetii ti furateetii dhiyeenya kana narra dawwilee, ati waan akkanaa akkamitti akkas taataa naan jee ture. Har'a garuu Amma na dhageetti obsi obsi. dhiifama gaafachuufiin dhufe Faraan. Dhiifama maali? Yoo saniif natti aares, an akkaan saniif jee Tasliimiif jee irraa nafinis. Obsi boona dhagee. Bilaa wajji haasofne sanillee Faraanilleen Tasliim yoo fuudhuu barbaadde, yoo jaalattellee, narraa muramoo osoo hin taane siin fuusisaa, ani suma sanuu dhaqee waan jiraa hunda waliin teenyee haasofnee akka obboleessaa nama si fuusisuu naan jee ture. Hedduu takka haa galatoomu, garuu an Tasliim saahiba kiyya eegatee Faraan yoo inni itti gammade qofa kamiin fuudhu, yoo inni itti hin gammannes Tasliim hin fuudhu. Yoo inni gammadee na dura bu'ee na fuusise, isiin sun namni ambaa fuudhuurra kan biraa fuudhuurra jechuufin ni fuudha jee son rakkoo hin qabu. Faraanilleen haa galatoomu. Usmi usmi usmi. Ati na fuusisuu keetiifis galatoomi. Laa laa. Wanni nan dubbachuu dhufe haasoma xiqqoo gabaabaa tokko wanni adda sii baasuu dhufe jechuudha. Akkaan isiif jee sirraa nafin dalagumaatu xiqqishuu waan biraa keessa maali akka nama- dalagaa irraa bu'uu hin dhaqqabne, sanumaafin biran dhufini Faraan biraas malee waan biraatiif sirraa nafne. Hedduu takka galatoomii na fuusisuu keetiif, garuu intala dhalaatiif jennee Ayyee sa'aatiin kun maali? Aniin kun horiidha moo maali? Kana kana dhufteetuma goggoytuma tana dhufteetuma dhuftee mana keenyaas teessee maal jettee, yoo ati feete, yoo ati maarree naa taate, yoo ati maali, haasawa atiin kun nama dhiiraati, haasawa gisee haasawitu wal qixxeeffadhuutii haasawi malee akkan dhuftee waan hin taane haasawaan kun sirraa hin fakkaatu, saahiba. Maali ni beekta haa ammaan tana an wallaahi hangaanan si jaaladhu rabbumaan beeka. Bas maali ati saahibummaa teenya tanaa eega guyyaa yaaddoo na qabsiifte booda an sumaan shakku jira. Ati amma Dhagaye. dhagaye Faraan. Laa an si dhaga'u waan Maal irraa na shakkita? An saahiba Dhagaye. keetii namni tokko Ati dhagaye, laa, laa. Saahibee dhugumaa wal saahiba. Na dhiisi ati, laa laa laa, tasanii hatta guyyaa sanii duraan fadheera gizee ammas fiddee Tasliim haa isin guyyaa san maali Ayman waan na gaafatee maali haa isin na aarsuu fi yeroo san na aarsuu fi akkas jettee, Ayman waan na gaafate malee Faraan nan gaafanne jette. Ati sanuma qabattee khalaas niin fuudha, Tasliim jaartii tiyya maarree. Ati wanni ati haasoftu tun wanni kun haasaa Faraan dhiiraati. ati amma na dhagee. Na dhagaye, maali si dhagaa? Guyyaan sirra bilbile maal na wajjiin haasoyte, har'a maaltu haasoo kana Guyyaa sirra jijjiiruu bilbile, guyyaa sanuu anaa sirra bilbile malee ati narratti bilbile. Guyyaa eeywa guyyaa san ati naa bilbilte Maa san kijibdime? Bilbilaan maal wajjiin haasoyne? Maal haasoyne? Har'a maaltu lola fide? Maal haasoyne? Har'a maaltu lola fide? Maal dhageesse? Maal eenyu dhageesse? dhufee waa sitti haasa'e? Nam tokko wanta kanatti himne, na dhagaye akkaan sin jeeti. Akka fadhallee yoo ta'e beeki, anumaa fi si kasaayibaa kanaan walitti aana. Intalti dhalaatis yoon du'ellee siin na awwaala malee intalti dhalaa sun nan awwaaltu. Sin awwaaltu, bas Intala maali? dhalaati jennee naaf ati wal dhabuun. Waan hedduu takka fokkotaati beektaa? Dharaa intala dharaa jechaa hin Kanaaf jira. amma bikkaati isii jecha natti aartoon isii san haana raaftu. Akkam? Tasliim maal naa gooti? Maa nama gaggaarii of godhuuf ibsaatiin kun maali? Nama wallahi Tasliim maal naa gooti? Nama gaarii miti, sanyiin gaariitu isin bira hin baane, isin haasawa nama gaggaariif hin godhin. Amma faraan keessa kiyya hin beektu garuu. Keessa kee beeku, keessa kee Afaan hin akkaan dubbachuu qofaan qaba. Akkaan ani beekutti si beeka, ni beekta himan kiyya. Tanaafu ati laal jireenya kana keessatti namni Ayyee amma nama amantii keessa hin waan qabne. takka waan takka haasoo Dhagaye, faraan laa. waan takkaa jira. Ati intala tana dhagaye, eenyurraan barte? Anarraan barte moo? Sirraanillee haa baru. Dhagaye, intala tana eenyutu rakkoo keessaa baase? Intala tana eenyu rakkoo keessaa baase? Anaa baase. Baaftee galatoomii Aywa. hedduu takka. Intala tana eenyutu eenyurraan barte intala tana? Sirraan haa baru. Intala tana eessatti agarte? Mana kiyyatti agarte. Intala tana intalummaan amman tan akkanatti shororkaa godhu jirtu tun tan ati maali? An guyyaa san bas waanumaati jettu laala jeetiin guyyaa sanuu khalaas tamaam, saahiba kiyya siin fuusaa maarree sin jee. Maali an nama akkanaatu sin seene? Maaliif maali? An silaa Dhagaye. Faraan na dhageessa, waan takka yoo ati Ayman, na gammaddee dhagaye. naaf hin goone, akka waan an Tasliim yoo nan fuudhe akka waan ati fuutetti. Akkam waan ati fuute? Maal isaati? Atiin kun nama Islaamaati. Ilmoo Islaamaati, akkamitti Tasliim yoo nan fuudhe? Tami ati amma tami Akkami? Tasliim tas hin jaalanni tanaatti akkana jechuun Laa, kee caala laa. tamiin jaaladhu Ayman na fuusisi yoo naan jette nama si fuusisu. Ati maanatti dhuftee naan hin jiin Ayman. Ayman, Faraan intalti tun akkana jettee social media irratti ol baateetu akkana jette. Maaliifi natti heerumsiisi, natti kanni na fuusisi maaliif naan hin jiin? Yeroo ati dawwaltu sanillee Yeroo ani dawwaluu miti. Si dubbaddeetiin jira. Dalagaa irraa bu'uun dhaqqabnee. Dalagaa Dalagaa yaa Ayman, duraanuu deemuun numa dhaqqabnee. dhufte. Amma laal hin beekta. Guyyaan ijaazaa qabu, guyyaan hiriftii qabu, sabtii fi jimmata keessaa si bira dhufaan siin jee, sabtii fi jimmata sanillee bikka dalagaa irraa bu'uu natti hin dhiifne. Natti hin dhiifne. Har'a garuu naamicha waanuma sanuu wajjiniin Ayman, haasawaa na dhagaye, laal, wajjiniin dhagaye, wal mari'adhaa yoo faraan wanni sun hin Isaa qabu ati. Akkamittiin? Dhagaye, maali yoo jenne, intala tana faraaniitu na gaafatee hin jenne. Maaliif? Waan ati harka keessaa qabduuf. Atiitu tana hunda harka keessaa qaba. Sila ati harka keessaa qabaachuu baattee intalli tun abadan never numan jettu. Kana maali, bultii yaani bultii nan sila ijaarrachuu deemu, bultii nan sila ijaarrachuu deemu atiin na duraa diige. Yaani waan an sila itti koroorsee wanni jee yaaddu haajuu malee tan hunda atiitu na godhe malee namni biraa tokko kan na Bultii godhe hin ati jiru. ijaaruuf deemtu Dhagaye. namni tokko faraan yeroo nii fi namaan fuudha jiru nama Ayman. sanitti ibsateen nama fuudha. Khalaas. Garuu obbolumma akka isiin jettittillee akkaan beekuttillee obbolumma malee Hayya. waa'ee nii fuudhaa kana eegee isii yaaddoo bira deeyte naan jette malee fuudhuufin deemaa ittee wal nu barsiifte. Akkam? Mucayyoon tun nama Oromootii, nama rakkatee dallaala biraa hin fidee Ayya. akka dalagaa geessee jetteeti kamiin an bare malee naa taateetiin wal jaalannee fuudhuu deemaa hin jenne. Garuu ammaas naa jecha hin hafini, yoo haati fuudhuu deemtu taate an sirraa dhaabbadhee ati fuudhu. Eegalaa itti booda, isme eegalaa itti booda akka nama gaarii tokko hin godhin. Yoo isiin si jaalan. Isme na dhage, garaa kana keessa qabadhu hin jirtu. Anaa fi daawwattoonni kiyya waan ati taate si haa barani. Maali, namni tokko an saahiba kiyya jeetiin ifitti si qabee fi si maxxansee illaa ammaa kanatti. Garuu an akka kiyyaatti miidhaan faraan irra geggeesse hin jiru jeetiin amana. Akkam na dhage? Tasliim taanaan si dura bu'ee yoo si jaalatte siin fuunsisa. Ayman, na dhage, habiibii kiyya, na dhage. Amma gattaa egaa amma Laala, laala. daawwattoota duratti Daawwattoota teenyee wajjin daawwattoota dura na dhage, obsi, na dhage ammaan. Ati amma ayyee dhaabbu, waan takka karaa dheeraa iyyaan. Ayman kee na dhage. Tasliimis dhiise dhiifama qofa naa godhi, Akkam? saahibummaan teenya haa Dhiifama. jiraattu, obbolummaan teenya haa jiraattu, ka fedhetti haa heerumtu Tasliimis, abbaa fedhe haa dhiiftu, abbaa fedhe haa heerumtu. Na dhage. Feetu Laala. ana jaalattu, feetu ana dhiiftu. Dhage. Yoo si gammachiisin anilleen Tasliim hin beeku, dhiifama naa godhi, naa feeti obbolummaa teenyatu duraaniitiin wajji yaana. Obbolummaan teenya hin diigamneerra. Bas maali? Na dhage, dhugaa rabbi. Maali? Waan inni asirratti kororfadhe, waan inni maallaqa meeqa itti baase ilma kiyya. Bakka tanatti na dhage. An kaan silaa na dhuftee karaan akkana akkana naan jette, aniin kun ni beekta, nama si dhiisu tokko. Arraas Guyyaa sanis dhage. Wanni nan dhufes Wanni arraas sanuma malee allaal viidiyoo sana viidiyoo waan dhage biraatiif hin dhufne baraan. dheengadda wanni inni sirra bilbileef maali ni beekta, ati ture, takka takka ati ture. Natti illee dhufne, natti illee himne, ol baatetum viidiyoo irraa haasofte. Yaani maali, anaa maallaqa isii eessaa hin fide jee itti yaadu jiru kan silaa na bira dhuftee silaa na bira dhaabbachuu qabdu. Waa'ee maallaqaatis Faraan wajjin haasofnee jirra. Na dhagaye. Yeroo maallaqni kiyya bakka dalagaa irraa beetti anilleen doolaara 100 Gaafam na dhuftee? Kannaa siin jeeti siin gargaaraa doolaara 100tti jennee walii gallee moo waliin galle? Laa, na dhagaye. Walii gallee moo waliin galle? Waliigallee jira, na dhagaye. Dalagaa sanirraa waan eegas biyee dhufee bakka biraa takka dhaqee oduun si bira illee dhufin kunoo akkaan bakka dalagaa sanirraa been arra si biratti argamu. Viidiyoon bakka dalagaa taa'ee Viidiyoon waraabee bakka dalagaa takka jirtu. Mana kee gadhiise. Mana kee keessa jirta. Ilaaliin. Mana kee keessa jirta. Ayman, mana kee kan mana nama mana kee hin beekne tokko natti Mana hin kiyya godhatin. keessa hin jiru. Na dhagaye. Ayman kiyya, na dhagaye. Akkaan hojii Na dhagaye. baafee waraabee Na dhagaye. viidiyoo sanuu. Na dhagaye. Ayman kiyya. Na dhagaye isaani. Nutiin kun laal haasawallee hawalirraa furannu daawwattoota hin rabbashnu. Na dhagaye, Ayman kiyya. Bakka tana keessatti anaa bakka maallaqa isii kana biizii ta'e ati hanguma kana, yaani yeroo hanga kana qabatteetuma khalaas faraanuu biizii irra jira jetteeti haasawama jechuma takkichaa isin jettee an yoo na dhufte faraan akkanaa fi akkana naan jette an nama isiisan si dhiisu bas. Maali, jecha takkichaa san kan isin jette irraa qabattee ilaal mana bahariin dhaqaa maarree jettee haasofte. An deengadde sirriitti bilbiluu kiyyaaf maali, suma laaluufi hangam takka atiin kun ilaal hangam takka atiin kun na jaalattaa. Maali, silaa ati nama na jaalatu ta'e, yaani nama obbolummaa san beeku ta'e, maal naan jette? Yeroo san keessatti viidiyoo san keessatti akkam naan juu qabda? Khalaas faraan an yeroo san dogoggore, yeroo san dogoggoree khalaas si dhiise. Maali, sanuu ni jaalattamu hin jaalatu jeegisan si gaafadhe na jalaa ullee deebisa takka naa kamnu jette. Maaliif Na dhagaye, Farhaan. Dhagaye, maaliif yoo jenne bakka sanitti ati waan yaani waan takka dantaa naaf hin qabdu. Silaa naa qabaattee faraan kiyya khalaas an yeroo san aara keessatti kokkoflee khalaas sabab yoo sii taate siif hin maarree godha siin jee suma laaluu fi intala tana ati narraan barte himan intala tana narraan baru baraan na dhagaye. Jaalalaan wal nama fuusisa, garuu waa'ee Tasliim arraan booda keessaa dhaabbadhee irraa dhaabbadheetiin jira sababa Dhaabbadhee jira, keetiin. dhaabbadhee jira. Garuu dhiifama Eegala naa itti godhi, ayyee dogoggoree dhiifama naa godhi, waa'ee ishii keessaa dhaabbadheetiin Ayman jira. Ayman, na dhagaye. Illaa inni Khalaas. isii waa'ee isii Khalaas bira dhaqee. Hamaadha, rakkoo hin qabu. Hammeenya kiyyaas arraas hamaa san ta'eetumaan akkuma gaafattii yaaddoo hidhee maarree jedhanii hama namni hundi hammeeffatetti atis dhiifama wajjin arraan. Faraan dhiyeessaami. Ani kun siif jechaan yaaddoo biratti illee yaaddoon illee siif jecha wal dhabee maqaan kiyyallee siif jechaan arrabsamee waan fadhallee ta'u. Nama siif akka kana hunda keessa dabalee garuu ati san wallaaltee akkamitti dogoggora ayyee dogoggora dhiifama naa godhi dhalaan Daawwattoota adda muriin hordoftoota eegaa kiyya siin jee. Dhagaa, maqaan isaa ana jecha badii jira, maqaan kee badee jira. Badii tan ati Sun goote hunda rakkoo hin qabu. Badii ati goote hunda osmee badii ati goote hunda anaa fudhatee jira. Rakkoo hin qabu, dhiifama naa gooteetumaan. Ana jecha kana akka wanta kan taane ana jecha akka wanni waan Nama osoo si ari'uu hin taane osoo si ari'uu hin taane. Wannin bakka dalagaa tiyyarraa laffee dhufee. Amma himan kiyya na dhagaye, ilaali. Ati tana hunda anaa jechaaf taateemi. Anaatitu tana hunda sirratti akkana godheemi. Dhiifama. Gaafattee sirraa fudhadheetin jira. Amma Sirraa tamaradheetin fudhadhu jira. feetu, fudhadhu feetu, fudhadhu feetu. Hangumaan maallaqa isii kana yaani 100n si gargaara naan jettee galatoomi sin jee yeroo san walii galle khalaas rakkoo hin qabun sin jee. Hanguma sanitti ati hangumaan biizii ta'e sanitti khalaas na jaalatti jaartitti yaa maarree dhiisaa hin Amma tuqinaa. na dhageessaa Faraan, waa'ee duraanii keessaa bahi. Hayyee, sun hundi dogoggora kiyya niin fudhadha, dhiifama naa godhi, wanni dabare silaa Dhiifama waan maal isa? dabare isii birallee hin deemneen waan hin viidiyoo taa'ee fi haaseessan malee san dogoggora kiyyaa fudhadheetiin jira. Hayyee, dhiifama naa godhi, dhiifamaan akkasitti waa hundaa of fixannee ganaaf ammoo waan akkanaa kanaan illeen. Na dhagaye makiyya. An dhiifama keetis hin beeku. Eega waa laayixee booda waan laayixee booda dhiifamaan hin jirtu. Ati amma Faraan Tasliim jecha dhiifama kiyya narraa fudhachuu diddee akkanatti Waa'ee aartee laala eega laa na dhagaye laa. Intala dhalaati jettee moo? Laa, dhagaye. Bakka hundatti isin nama gaariidha, an nama hamaadha. Ati Na dhagaye, na dhagaye. Na dhagaye, amma Ati isin hammeenya dhagaye. keetillee dhiisi. Isin nama gaariidha, an nama hamaadha. Bakka hundattuu rakkoo hin qabu. Ammaan tana daawwattoota irraa turree jira. Egaa ammaan tana kana Intala jettee galaa teecha dhiifama naan gootu naa godhuu diddaati. Dhiifamni kun Kalaas eessaas dhufe? Naan godhin, mana keetii sitti hin dhufu sirratti eegaa irra dhiifama naan goone mana keetillee ganaa sitti hin dhufu. Sirratti illee hin dawwilin, harratti illee hin dawwilin. Har'aa booda yoon sin dhufe firraa na dhorki. Tamam. Ammoo waa'ee tasliim na laalte egaa ati kana taate. Na laalta. Kunnoo laal akkanatti daawwattoota kiyyaa akkanarra waliin jirra. Jireenyi hundinuu ka wali lallaaqamu jira. Tasliim sin jaalattu dhiisii warri jettan jettanii. Tasliim nan jaalattu, anis maaliin nama dhiiraa tokko irraa muramuu didee haa warroottan comment jiran na arrabsitanis bakka hundattis aniin kun hamaa ta'eetiin jira. Waan hin jiru beeku, inshallah viidiyoo biraatiin hangaan isiniif deebi'u. Assalaam.